Faltiidha baara. Waslaattaa. Waslaattaa ilmeettiin afaan Harargee jechuun waslaattaa jechuun namicha duuniyaa deemtu jechuudha. Miskiina ililliinis intala Oromooti. Eessa seenti? Guuta seenti? Yoo baariin fuuni bineensaa fuudha. Baar kofoo jaartii kaayyachuu gabbeen arrabsuun beekaa isin. Gana kofoo jaartii miilaan ol kaayyachuu mata kaachuu ta'a baar. Amma hojii isaa hidhaadha intala malee nagaru fatiyaa maleedha. Fatiyaa. Billaa aleek. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuune akkam jirtan nagaa keessanii ammallee dhumne dhumne walitti deebinee jirra. Arroo maal qabdee bitachuun keessan hin oolu arraan tana wanni qabadhu dhufe baarii fi ilillii ilillii maaliif baara jaalattee san bira ammallee aartii Abiraahim irraan dubbachuudhaaf dhufe haga dhuma viidiyoo kanatti nu faana turaadhaan akka irraa kan haa ta'u warreen chaanala keenyaaf haaraa taatan subscribe like share godhuu hin dagatinaa akkasumatti warreen maatii teenya taatan like godhuu kan daganne siin jaa. Antaan ibde jaartin jaartin namaa dhalaan takka akkamitti jaarsa namaa jaalatti yaa. Idaa namni kan yoomullee irratti wayii tumsa akkuma nama adda facaasan barbaadan jechuudha. Akka nama adda baasan. Har'aan tana wanneen fiijoon kan dhufeefi irra guddaa baharii osoo hin ta'in bahar jaalatti bahar isaaf beeka waan jaalatteefi akka itti biraa dhabullee isaaf beeka. Yoo jaalattes dirqama mirga qaba. Shari'aan haga afurii hayyamte. Kaachuun dirqama akkumatti lafaa ka'eetuma bahar akkamitti fuudhuu jidaa ilillii yoo fuudhe yoo basagee ammas dhalaa intala shawaa fuudhe dhalaa hargee takka fuudhuu qabaa habiibi hiyya dogoggorte dogoggorte bultii namaa adda facaasu bultii namaa adda diiguun maal nama maal faayidaa qabdi hogguu dubbiin takka lafaa kaate ani nama akkatti dubbii qabeetu nama gara dhibu kana kanumaan na aarsawu. Mee maali wanni inni jidduu seenee bahar akkamitti ilillii fuudhuu qabaa akkana akka ifimaan fuudhin kalas fuudhi gaafi dirqama fuusifta billaa aleek akkuma nama adda baasan dhaban ilmi namaa akkuma nama adda adda baasan barbaadu jechuudha barbaadan. Inni hojii dubbatee jira. Dhaggeeffadhu. Ka jaalatte bahari. Baarilli jee bultii isaanii diiga. Sayyoon hin diige anaatu rakkoo qaba. Na jaalachuu wanni dhoorkaan jirtu duraas isiniin jeetiin jira. Haa na jaalattu san murtee anaatu qaba. Biraan jira anaatu deebisaa qaba. Akkana jaaminu bar maaltu nama gidduu naqee jedhu jira. An kan nama gara deemituma akkumatti akkamitti baaru fuudhuu didaa. Amma asumatti waa'ee gandummaa oofu. Shawaa Harargee naamin abba isaa yoo hojiin aartiidha namni aartii tokko dalagu tokko gosa gosaan nama hin qoodu. Gosaan nama hin qoodu hin biyyaan. Aartii Oromooti waan taateef sirbuu haa itti fufee siin jaa. Takkana ta'ee dhaggeeffattoota keenya mee asumaan aartii Abiraahim mee waan nu jiru dhaggeeffadha. Tiyaanoo ililliin mirga hin qabdu garuu intala Oromooti. Intalti Oromoo mana namaa deemtee dhalaan cuftee harmallattee firraa eeguun waan bareedaadha. Dhalan akka nama mootii yoo tokkottiin isa laalan. Mootii yoo jedhan anaaf mootiin bahaari sila. Mootummaa isaa irra biyya deebisee falti deebise. Faltiidha baara. Waslaattaa. Waslaattaa ilmeettiin afaan Harargee jechuun waslaattaa jechuun namicha duuniyaa deemtu jechuudha. Miskiina ililliinis intala Oromooti. Eessa seenti? Guuta seenti? Yoo baariin fuuni bineensaa fuudha. Baar kofoo jaartii kaayyachuu gabbeen arrabsuun beekaa isin. Gana kofoo jaartii miilaan ol kaayyachuu mata kaachuu ta'a baar. Amma hojii isaa hidhaadha intala malee nagaru fatiyaa maleedha. Fatiyaa. Billaa aleek. Way ajaa'iba wallaan. Hay yoo inni fuudhu dide ni arrabsitaa qoy. Bara maaliif fuudhu didaa akkana akkanaa miyyoon tun dhalaan tun mirga qabdi jaalattee jirti akkamitti baara ililii fuudhu didaa jee asii gidduu deemee jechuudha nama bultii namaa diigu jechuun maal fakkaatti bee baaruu dubbatee jira yoo dandeesse qaamaan dhayitee maaliif akka inni fuudhu hin godhin yookaan maal ittiin fuudhin ifi mataa keeti. Way way jara keenya ah billaalee inni wakkaan jiru jira. Takka ati dhaggeeffattoota keenya antaanitti dhalaan teenya jiru dardara dhabde moo akkamiin gad deebitee jaarsa namaa kajeeltu lilliin. Rabbi si araaramu wallaahi. Dhalaan teenya tun waan ajaa'ibaati. Maali bankaan sun irraa hin horimin. Way waan ajaa'iba. Siboo. An ishiin jaalatte ishiin rakkoon qabu dhalaadha. Dhalaan akkuma harmi ishiidha akkatti gararra'u qalbiin ishiilleen gararraati. Kalaas fuudhii baar akkamitti fuudhuu didaa jee arabsu guyyoo baar. Mee dhaggeeffadhaa viidiyoo isaan ammas. Takkana dirsin jaa. Weellisaa ta'uu guyya. Gama aartiitiin ba'aa deebisaa niin kannaaf. Garuu baar jechuun tayyuus gowwaa. Nama akka biyya teenyaa deemetti Yaman dhufe. Osoo kutaa Oromiyaa Shawaa fi Finfinnee fi Billaa sirba taphatee jechuudha. Ani akka nama isaa yaadutti yoo isaaf yaadde akkamitti fuudhuu jira jettee gabbaatee arrabsuu hin qabdu ture. Abibiyya dogongortee jirta. Sirbumaan kee itti fufuun siin jaa. Takkaan ati dhaggeeffattoota keenya share godhaa share godhaa share godhaa viidiyoo kana biraan gaadha. Idaa namni akkumatti idaa bultii namaa facaasu hedduudha. Namni akkanaa kunis hedduudha. Kan dhaabbadhaadhaan siin jaa bultii namaa hin seennaadha. Baaris miyyoon baaris jaalattee abbaanuu gabbee akkasitti lolee akkamitti miyyoon tun har'a na jaalatti jee lolee hin dubbanne jechuudha. Baaruu. Inni gabbeetuma akkumatti akkamitti miyyoon tun akkamitti baar fuudhuu olee fuudhuu olee jee arrabsuu seenee jechuudha. Jechuun bultii nama adda baasuun waan takka faayidaa namaa hin qabdu. Bakka deemu keessatti ilaaluun bareeddudha. Waan dubbatan keessatti ilaaluun bareeddudha. Takkaan ati hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya mee ammas viidiyoo isaa kana ittiin haa daawwannu. Garuu Bahar siirii itti goote hin jennu. Siirii itti goote ammallee siirii qaba Bahar. Bahar gowwaadha. Nama jaartiidha jechuudha. Nama dhalaan namatti ergitu gowwaadha. Sila har'aan tana isaa jeetiin ragaaraa dhufee bultii isaa tolchuudhaaf intala inni maqaa itti buusee fi manarraa baatee mana namaarra deemtu tana mana kiyyatti jira. Idaa ittiin barbaadda'u. Dirqama waan namni hin jaatin fuudhee ittiin barbaadda. Way ajaa'iba! Duuba maal ifi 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 maal hin fuudhin qoye? Antaan ibde khalaas baharii ifiif jaalatte. Moo maallaqa si nyaachifte? Maallaqa si nyaachifte isa kana baaritti na heerumsisii sin jetti garuu. Ati waan nyaatti nyaatte malee abadan akkumatti nama abbaan hin jaalatin fuutee mana geessitee ittiin barbaaddee dhabdee mana keetti galfattee jechuudha. Galfatte gaa fuutee haa fuudhe. Isinummaa wal fuudha. Kolkolo. Way ajaa'iba jiin. Wallaahi waan ajaa'ibaati waan tokko nama ibaati. Dhaggeeffattoota fi hojjettoota keenya dhalaan teenya safuu zabana ammaa kana waa hedduu akka deemu jira. Kun asumatti dhalaan tun asumatti nama haan jala kuttee achiin dhabama taatee kana barbaadan miidiyaa kan gubbatti olbanii barbaadanii khalaas waan adda addaa akka deemu jira. Dhalaan teenya if eeggannoo godhaadha bakka jirtanitti. Keessattuu dhalaan biyya ormaa jirtan ammaan tana eessa jirraa? Safuu Oromoon safuu qabdi. Safuu teessan eegadha. Dhalaa birallee jechuudha dhalaa naamusa qabdu. Maqaan balleessinaan isin jaa. Dhalaan Oromoodha naamusa qabdi. Dhalaa takka jira baalagee takkumatti uffante akkuma fedhe taatu. Dhalaa akkasii saniitu Oromoo guutuu jechuudha. Dhalaa Oromoo guutuu ta naamusa qabdu hunda ta ilmoo ta kabajaan guddate. Maqaa balleessaa jechuudha. Waan akkanaa kan ifirraa eegadha. Dhaggeeffattoota keenya. Atilleen aartii Abiraahim sirba keetti fuudhii siin jaa sirbi hin geedduu namatti turaati. Sirbaan nu kottu. Tan gidduu waan sana hin qabdu. Itti dhiisitii sirbuma keetti fuudhii siin jaa bara'u. Taakkaanaati hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya. Qophiin keenya irraa gaa tana fakkaatti amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.